An du'ee nama boolla ciisaa jiru bar nama boolla ciisaa jirudha. Nam du'ee amma waan jiru isintti fakkaate. Namni rasaasa si dha'ee akka waan si kuchiisetti. Isinii duutu ta'e jedhan. Maal gootan jireenya kee keessaa ba'a. Hin barbaadu ani. Jireenya kee keessaa ba'a. Warri na jala deemtan. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtu hordoftoota keenya baga jiraattan. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Rabbiin lubbuu na baase kunoo isin duratti na deebise galata rabbii isinin jedha. Mee Zainab ሰላምታ ገባ። አሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። ውድ ተመልካቻችን እንዴት ናችሁ? ደህና ናችሁ? እኛ ደህና ነን፣ ከእናንተ ናፍቆትና ሀሳብ በስተቀር። ሙባረክ ሰላማ ገባ። Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shamartoota keenya, daawwattoota keenya jirtu jirran alhamdulillahi rabbil aalamiin. Abbaa kiyyan fayyaa jira, nagaa jira, alhamdulillah. Rabbi baase. Hawiyyatillee jechuudha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف أنتم؟ كيف أخباركم؟ أنتم بخير؟ Rabbi galanni isaa ga'u kunoo as ga'e akka silaa kaayyoo isaaniiti du'a natti muranii anuma kuchisuudhaaf maatii kiyya wajji gargar na baasuudhaaf na kuchisuudhaaf rasaasa sanatti dhahanii rabbiin immoo keessa hin jiru waan ta'eef alhamdulillah rabbil aalamiin isaan asitti na alamanii rasaasni immoo as na dhahe gartanii alhamdulillah. Viidiyoo akkuma argitan sanii hundi isaatu jechuudhaan viidiyoo kalee ilaalee irra deebi'eeti fayyee ol jedhee jennaani. Kanaaf hordoftoota kiyya yoo ilmi namaa sitti mure rabbiin sitti muru jechuudha. Waan isin gaafadhu keessaa viidiyoo kana warri argitan warri xalaata kiyyaa jechuudha warri argitan yoo ani maallaqa narraa qabaattan ibsaa maallaqa akkanaa maallaqa hagana irraa qabna jedhaati. Yoo danda'e yoo dadhabe Oromoon ni kafalti. Yoo an dadhabe jechuudha kabiraa dhiisi. Yookaan immoo maaluma narraa barbaadan jedhan. Maal isin godhe? Nama waloleen hin qabu. Irraa waa takka quba hin qabu. Re'ee miskiintittiin tun kaateetumaan isa ibsaa gammachiisa jettee akkas gootee akkuma argitan sana viidiyoo sana agartanii jirtu. Waan sana hunda xaartee gootee guyyaa isiin silaa ana gammachiisuudhaaf isillee gammaduudhaaf ilmaan isillee gammachiiftee akkas waan akkasiisan qopheessitu gaddatti harkaa jijjiiran jechuudha. Garuu alhamdulillah rabbil aalamiin osoo kan kalapheen dha'u ta'e osoo immoo ka mataan dha'u ta'e yoona hin jiru walillee nagaru ilmaan xiyyaanillee gargar ba'e jechuudha. Yoo rakkina wayii irraa qabattan fillafiitii kottaa yaa kara harka lafa jalaatiin akkanatti dhuftanii karaa hin beeynen najjeessuudhaaf yaaliin godhinaati. Mee karaa fillafiitiidhaan daayirektii natti kottaati rakkoon jiraate waliin marannee waliin furna jedhan. Yoo rakkoon jiraate rakkoo waliin marannee waliin furna. Du'a maaltu fide jedhan. Wal ajjeesuu maaltu fide? Na ajjeesuuf maal argattu? Nan du'u boola takka na ajjeessaa bara. Garuu ዜነብ ይቅርታ ስሜታዊ ስለሆንኩኝ ነው ይሄን ሁሉ ብቻዬን እያወራ ያለው። እስኪ ሰላምታ ሰጥተሽ አይደለም ሀሳብሽን ስጪ። እኔማ ምን ሁሌ እንግዲህ እንደምታዩት ነው። ሁሌም እናንተ እንደምትከታተሉት ነው ቪዲዮውን። አልሐምዱሊላህ ረብል ዓለሚን ለቤቱ በቅተዋል፣ ለልጆቹ ለትዳሩ በቅተዋል። አልሐምዱሊላህ ረብል ዓለሚን። እኔ ዛሬ አላህን ማመስገን ነው እንጂ ያለብኝ ብዙም ነገር ማውራት አልፈልግም። እኔ አላህን ነው የማመሰግነው። ለምን በዛ ቢቀር ምን አደርግ ነበር? በዛው እንደተመታ ቢቀር የማደርገው ነገር የለም። ስለዚህ አልሐምዱሊላህ ረብል ዓለሚን አልሐምዱሊላህ፣ አሁንም አልሐምዱሊላህ። ለልጆቹ በቅቶ እዚህ በመሀላችን ቁጭ ማለቱ ለእኛ ትልቅ ነገር ነው። ግን ሰው እንዳቀዳ አይሆንለትም መቼም ያስበው እንጂ አይሆንለትም። ሰው ይሆንልኛል ብሎ ቢሮጥ ራሱ አንድ ቀን አይሆንለትም። ኢንሻአላህ ይፈርስበታል። ስለዚህ በእኔ ያለው ይሄ ነው እላችኋለሁ። እንግዲህ Kanuma isiin har'a haasa'uu hin danda'u gammachuurraan jira jechaa jirti. Alhamdulillah rabbil aalamiin dhugaadha. Yosoo akka dhahamee saniin achiin kafu ta'e yoona sila ijoollee tiyya aduu itti baasuudhaaf kaayyoon isaanii isillee addaan bisanii ijoollee tiyyallee aduu itti baasuuf. Yookaan immoo akkan ilmaan tiyya hin guddifanne gochuudha kaayyoon isaanii. Garuu immoo Rabbiin keessa hin jiru waan isaan yaadan san keessa. Ganaaf illee inshaallah abdii Rabbii homaa milkaa'uuf hin milkaa'uuf biiznillaahi ta'ala. Tamaam. Ani warri gaafa san Zeenab yaanni የምታየው ነገር ካለ እስኪ yoo wanni beektu jiraate natti himi achi keessa namni isinii walole jira karatti Maal beeka? Yookaan namni of duubatti argitan jira. Maal beeka? Wallah maal beeka? Hin beeku wallah. Hin beektu. Hin beeku wallah. Dura eenyutti bilbiltee ati? Muhammad bilbilee booda Abdii Muhammadin bilbila. Shi Maamadi jechi Maamadii bilbiltee Maamad si wajjin dhaqee bite. Booda Abdii. Abdiitti bilbiltee si bilbilu Maamadii bilbile. Muhammad bilbila. Maamadiitu bilbile. Hayyee. Booda kanas madda. Ni qopheessatan. Qophisnee booda haas. Isinii gala jedheetii yaada. Afaan Oromoo haasa'uuf maashaallah afaan Oromoo har'a maashaallah afaan Oromoo haasa'u jirti. ተመልካቾች ታዲያ ሁሌ አማርኛ ምንድን ነው ሁሌ የማይገባቸው ይኖራል። አማርኛ ያው ብዙ ነው ችግሩ፣ ግን እኔም ያው አማርኛ ነው የማውቀው፣ ያው የማውቀውን ነው የማወራችሁ ያው ከይቅርታ ጋር። Jechi isin jette ani Mahammadiin dura yaameetii Mahammadiin immootu dhaqnee waan silaa bibbinu san wajjin binnee egas inni Abditti bilbilee asitti waan hunda qopheessinee si dhoysineetii nan jette. Wanni na dhoysiteef isin surprise na gochuudhaaf wanni isin na dhoysiteef jechuudha. Surprise na gochuudhaaf waan ta'eef waan irraa quba qabdu hin jiru jechuudha. Ani immoo yoo waan dhufee jedhu immoo babayyaa harka kan nuti kenna kan dhukkuba tokko. Yoo waan dhufu immoo Abdiin gabbeetii ija na qabee hulaan cufamee cufamuu baatee waan irraa beeku hin jiru. Ija na qabanii ol na naqan waan ta'eef waan na duuba nama saalaa kee jiru yookaan nama achi duuba jiru san hin agarre hin argillee hin agarrees ittillee hin yaadne wanni akkanallee ni uumama jedhellee hin yaadne. Kanaaf hordoftoota kiyya isin warri waan kana raawwattan na hojjeessuudhaaf kaayyoo waan akkasiisan gootan suni eessattuu ba'ullee hin teessanii na jalallee hin baatanii inshaallah abdii rabbii duuba ola takkitti ajjeessa kana booda na kuchiisa homaa rakkoon qabu. Wallaahi ladiim aarii tiyya tana beetan biiznillaahi ta'ala. Kaayyoo isin deemtaniif san inshaallah abdii rabbii isin harkaa fashala'aa homaa takka hin fiddanii tamaam wanni takka wanni fiddan hin jiru. Egaa guyyaa san rabbi na baaseetiin jedhe ganaafillee homaa rabbiin homaa nan godhu isin du'aa naa godha hordoftoota kiyya. Aarii tana immoo biiluu tana immoo inshaallah abdii rabbii eessattuu na jalaan baatanii isin jedhe eessattuu yoo an du'ee qabrii ta'e malee eessumattuu na jalaan baatan ishii inshaallah abdii rabbii amma immoo harki kiyyas rabbi galanni isaa ga'u madaa wal qabatu jira. Akkasuma miti amma yaani lafeen an dhoyne rasaasni lafeen an dhoyne waan ta'eef wannuma foonuma dhayeetuma kute. Sini galee amma booda garuu gocha akkasii irra wanna jettanii isinii milkaa'ullee gatii keessan immoo ni argattu jedheetiin inshaallah gatii keessan ni argattu. Abdiis ta'ii Mahammad isinirraa gadi immoo mataa keessanirraa yoo uummata kana naan baasin waan warra waan kana waan raawwate namni raawwate yoo kabeettan ta'e naa baasa yookaan immoo mataa keessanirraa gadi immoo hin taane. Kuni dhaamsa isin haa ta'u. Mahammad Abdi yeroo muraasa keessatti viidiyoo kana agartan jechuudha. Yeroo muraasa keessatti dhufuu baattanii taanan wanta kana keessa harka akka qabdan beeke. Harka keessa qabuu baattanii dhuftanii waan wajjin waan kana dhugaa san naa baasuu baattan mataa keessanirraa gadi hin bu'an. Isin waan kana raawwate dhibbaa dhibbatti isin jedheetiin kan inni isinirratti qabsaa'u. Harka keessaan qabdanii guyyaa muraasa keessatti amma yeroo muraasa keessatti yoo dhufuu baattan mataa keessanirraa gadi hin bu'u. Dhugaa rabbi fakkeessuun hin jiru. Yoo harka keessaan qabne ta'e wanni inni akkas godhatuuf kuni maali? Abdi yoo dhuftee dhugaa baasuu baatte Naaf isiitu wal arga dhugaa rabbi. Boolla seentan seentanii uummata kana baasuu baattan waliin dhiisnu. Yeroo muraasa keessatti dhufuu baannan yeroo muraasa keessatti dhufuu baannan homaa waan kana isintu dhibbaa dhibbatti harka keessaa qaba wal arguuf teenya yookaan anuma kuchiiftanii yookaan anuma isin baafachiisa laal. Magaalaa tana keessa waliin hin jiran. Hor. Dhagayoom callis. Callisni isinii du'uu dide moo maali? Isinii du'uu dide jiran. Hai. Asii magaalaa tana keessa bahe isinii isumaan isinuma dheefa jecha magaalaa kanaa bahe gaara sanitti immoo rabbiin waan isin argitan san hordoftoota keenya waan isin argitan san ta'e alhamdulillah sanirraa hunda rabbiin na deebise asii gad deebi'ee maatii kiyya keessa gad deebi'ee jennaan karaa dhabdanii jennaan karaa ani hin beekne fiddanii micootana maallaquma isiirraa fuudhanii maallaquma abdii isarraa fuudhan. Abdiin sunu maallaquma sanuu beekaatti kenne na fakkaatee waan maallaquma sanuyyuu jaruma sanittuu masartii masanittuu harka ol keessaa qabani dhibbaa dhibbatti beekaa itti kenne harka lama jalaatiin Raahel isinit kennanii asitti akka isiin na gargaarti jettee amantee itti uf kennitee edaa isaan bultii kiyya diiguuf edaa isaan isii matanaa shira itti xaxu jiran. Hundaafuu warri maqaan keessan dadhabe kun hundi keessanuu dhugaa tana baasuu baannan abdi irraa qabi Maammad irraa qabi hanga Raahelii san ga'utti dhugaa kana baasuu baannan magaalaa kana keessa waliin hin jiraannu. Dhugaa barabba dhugaa tiyya ni baati eessattuu ta'e ni baati. Haala callise waa hundirra callise waa meeqan callise waa meeqa na gootaan callise waa meeqa waa meeqa waa meeqa bakka tasaa kana ቁጭ በይ። Waan kana haasa'uu hin barbaanne ture dhugaa waan kana haasa'uu hin barbaanne ture garuu dhiifama naa godhaa warroota kee miira keessa galeetanii wallaahi an du'ee nama boolla ciisaa jiru bar nama boolla ciisaa jirudha nam du'ee amma waan jiru sinti fakkaate namni rasaasa si dha'ee akka waan si kuchiisetti sitti qabaniitu akka waan duutetti si dha'uu dhiisiti rasaasa si dha'uu dhiisiti hay isinii duutu jedhan maal gootan jireenya kee keessaa ba'a hin barbaadu ani jireenya kee keessaa ba'a warri na jala deemtan. Kanaaf irra deebi'ee isinitti hima Abdii fi Maamad yeroo muraasa keessa dhuftanii yoo dhugaa kana naan baasne ka wal dhiifnu hin taane hoodha. የምትናገር ያለ ነገር? ምን እናገራለሁ? ተናገርኩ እኮ የምናገረው ነገርም የለኝም እኔ። መሐመድ አብዲ ነው ከኋላ የገባ። እንግዲህ አንተ ይዞ የመጣ አብዲ ነው። አንተ ይዞ የመጣ አብዲ ነው። እንግዲህ ቤት ውስጥ ሌላ ሰው የለ፣ ያወቀ ሰው የለ። ሌላ ሲያላግጥ አላየሽም እንደ እዚህ? ከዛ እዚህ ቁጭ ብሎ አሁን ነገሩ ስላለበት ያላግጣል። እዚህ ቁጭ ብሎ ይስቃል። ከሰው ታሞ እዚህ ተኝቶ እሱ ከከከከ ብሎ Asin narratti anjaba narratti anjaba asitti. ሰው እንዴት ያነጅባል ሰው ላይ እንዴ? ሰው ቢሞትስ? Waan biraatiifis ta'u dhugaa kana ni baafta ni baafta abdi. Maamad atillee mataa makee irraa qabi. Anama irree qaqqabuun beeku nama kana booda. Kanaaf hordoftoota kiyya miira keessa galeetanii dhiifama naa godha. Haaluma waan ta'eetu waan laafoo miti waan ta'eef miira keessa galee jechoota hin taane illee yookaan immootu haasawni isin jala baduun mala. Kanaaf hordoftoota kiyya nama folchaa isiniin jecha isin ammallee du'aa naa godha. Hamtuun isin argin jedha du'aa naa godha du'aan teessa wallaahi ladiim naaf dawaadha. Du'aa naa godha aaminiin tiyyemmoo inshallah abdi rabbi. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.